Irreecha warra Finfinnee foura arsaadii fulbaana tiddamaa bara tiraamisa akka kabajamu Gamtaan Abbootii Gadaa Oromoo beeksise. Gamtaan Abbootii Gadaa Oromoo Irreecha bira kuma lama ilaalchisuun miidiyaaf ibsa kennaniiru. ummata gujii ummata Booranaa, ummata Oromoo gabraa ummata Maccaaf Tuulamaa, ummata Sikkoomandoo, ee uummata Karrayyuu, Ituuhanbannaa Afran Qalloo, ummata Walloo. Bagaa gara booqaa birraatitti nagaa an baatan. Irreechi baranaa dhahaa Oromoo bu'uureffachuun fulbaan 26 hora Finfinneetti fulbaan 27 ammoo horaarsa deetti sirnawaadhaan kan irreeffatamu ta'uu abbaan gadaa tuulamaa fi barreessaan gamtaa abbootii gadaa Oromoo gobanaa holaa irreessoo himaniiru. Guyyaan ayyaana irreessa hora Finfinnee torban watticha adulaa duraa digdami ijaa hora Finfinnee <intelligence> ta'a jechuudha. Guyyaan digdami ijaa ayyaana garbaaba qaraa ayyaana ji'aa ta'a jechuudha. Hoora wiirtuu siyaasa sirna gadaa kan Oromoo marri jaalatu kan Oromoo mara walitti qabde hoora haarsadiitti guyyaa digdamii torba ta'a jechuudha ayyaanni bara kanaa. RH ayyaana galataa tokkummaaf jaalalaa ta'uu eeruun irreeffannaa kanarratti hirmaachuuf biyya keessaas ta'ee alaa kan dhufan marti uffannaa fi faaya aadaatii miidhaguun akka kabajanis gaafataniiru. ummanni Oromoo kan hawwiidhan kan jaalalaan eeggataa turtan kan miira o'aan eeggataa akkasumas immoo leellistoonni keenya leellistoonni sirna Irreessaa marti kan fuula fi qalbii keessan gara Irreessaa deeffattan kan biyya alaatii garana imaltan guyyaa kana waaqayyo isin bira ta'ee waaqni uumamaa isin bira ta'ee kara Itoophiyaa kan dhufu fuula garana deeffattan Itoophiyaa yoo dhuftan gara Oromiyaatitti imaluuf waaqayyo isin faana haa jiraatu imalli imala gaarii isinii haa ta'u guyyaa kanarratti. Nagahaan akka wol agarruun jira. Calaqqee eenyummaa fi tokkummaa oromoo kan ta'e ayyaan irreechaa irratti kan hirmaatu hundi safuu fi sirna irreeffannaa eeguun akka kabajan miseensuun ni abbootii gadaa oromoo dhaabaniiru. irreessi uummata oromootiif eenyummaadha. Uummata oromootiif kabajadha. Uummata oromootiif miidhaginaa. ummata oromootiif sirna haiti oromoon be kam waan wanta efi biyya keessa jirulle yirulle biyya alaa jirulle ka asi jirulle ka mana jirulle yo ufulle da bakka jirutti ayyana go kana wa kon fatu ka bayi tuman ilmar oromo o abbo abba abbar ayyana kana katatan irre sabara kana karana gayatin karagam machutin karagarte akka kabajjan gumiin gantaan abbootii gadaa dhaamsa dabarsa. uummanni oromoo gara irreeffannaatti yemmuu dhufu waa hundaan qulqullaa'uu qaba kan jedhan miseensonni gamtaa abbootii gadaa oromoo kanaaf ammoo of qopheessuun barbaachisaa ta'us dhaamaniiru. keessoo keenna qe'ee teenne irraa maatii keenne irraa araaraan walitti araaramne tokkummaadhaan irreessa kana odoon gufanne odoon rifanne irreeffannee galuu akka qabnutti naannoo naannoo keenya keessatti. gorsoli kenu kamna hogga irrei fatan hogga abban malka saq e nyu saqa dura nam fi cha abban gada yame khasila malka khasaq de me saqa e nyu tiana aboti gada hadole sikke khawali timbuni tartiba ni zinil len keiro fi qarrelen yubnil len akasi tarate isan e gattani kabajadan irrei sa kun irrei garii gari irrei